Turera Waaqayyo garuu warra gatamootatti shibboomne nu jiraachiseera. Waaqayyo garuu warra filanne filatee nu jiraachiseera. Ela biyya laallee fira laallee nama laallee abdii kutanneerra abdii kutatteetta. Ol gara Waaqayyo ilaallee garuu balaa walatti darbinee jiraanneerra. Maarree gara tutaa Waaqa san gargaare isan eege isan baase kanaaf haleluuyaa haleluuyaa. Garaa keenya irraa si galateeffanna Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Waan nu gargaarteef si galateeffanna galanni siif haa ta'u. Waaqarraa waa'ee keenya waa yaaddeef si galateeffanna galanni siif haa ta'u. Carraa karaa biyyaa nutti cufame karaa kee waan nuu banameef si galateeffanna si haa galatu. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Keessa keenya yaadannoo hin dagatamne qabda. Mana keenya irraa oolmaa guddaa qabda. Maqaan kee kan kabajame haa ta'u. Ati qofaa nutti dubbadhu. Hojiin seexanootaa kan hidhamana ta'an. Harki kee qofaan darbee saba kana haa geggeessu. Maqaa Yesuusiin ameen. Yoo danda'e warra abbootii keenyaaf akka abbootii tanneessaa, warra ijoolleef akka ijoollee tanneessaa, namoota giddu galeessaaf akka namoota giddu galeessaa tanneessuu yaada yeroo qofa fayyadame jechuudha. Kanaaf kan isinirraa eegamu yoo jiraate yaada Waaqayyoo keessa sagalee Waaqayyoo waliin dhaga'uudha. Akkuma beekamu yeroo kana yerootti ayyaaneffannaa Yesuus Kiristoos dhaachuu isaatiin wal qabatee biyya adda addaatti ayyaaneffatamaa ture darbedha. Garuu hiika dhalachuu Yesuus kana waa'ee dhalachuu Yesuus kana baay'een namootaa hin galleef namoonni kaanii abbaga warri amantaan kiristaanaa baay'eessan nuun jedhu warri kan keenyaa immoo namoonni keessatti guddannes achas darbaa waan dhufeef akkasumatti ayyaaneffannaa gara ijoolleerra kan jiru ayyaana kana kan nuti yaadannu uffata adda addaa gochuu waan adda addaa bitachuudha. Warri gara abbootii immoo namoonni kaan manatti waan nyaatamu qopheessu waan kana gochuudhaan ayyaaneffatama baay'eesaa jechuudha. Hiikni isaa garuu namoota baay'eef waan gadeetti fakkaatu ana dabalatee. Kanaaf iyyuu kaayyoo dhalachuu Yesuus Kiristoos kan jedhu irratti gabaabsee dubbadha. Kaayyoo Yesuus maaliif dhufe? Kaayyoo guddaan isaa goolii guddaan isaa gara biyya lafaa kan hin dhufe dubbatamaa ture. Garuu dhalachuu Yesuus Kiristoos wal qabatee sagalee haaraan tokko keessa keenyatti akka dhalatu barbaada. Jireenya haaraan tokko keessa keenyatti akka uumamu waan barbaaduuf. Wanti haaraan gara mana keenyaa, gara jireenya keenyaa, gara hojii keenyaa, gara mul'ata keenyaa dhalachuu Yesuus Kiristoos kanaa wal qabatee akka dhufu waan barbaaduuf akka dubbachuu barbaada. Kutaa nuti waliin ilaallus isa asitti dubbifame tun taane Maatiyos 1:21 kan jirudha. Maatiyos 1:21 kan jirudha. Namoonni baafatan jirtan baafatan lakkoofsa 1 irrattidha. Godaa yeroo dheeraa isin duradhu. Maatiyos 1:21 kan jiru. Akkas jedha maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Isheen ilma indeessi ati maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaanitti isaaniif fayyisa jedheeni. Ameen. Elaa sirriitti na qalbeeffadhaa. Isheen ilma indeessi atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaanitti isaaniif fayyisa jedheeni. Ameen. Lakkoofsanii amma dubbise kuni ijoo yookiin immoo iddoo pooyintii wangeela Maatiyos kan walii galaasaati. Lakkoofsan amma dubbise jechuudha. Maatiyos 1:28 kan jiran kanaaf ijoonsaa yookiin waa'ee dubbachuu jechaa jiru waan nuti gochaa jiru kun iddoo kanarrattidha. Kan inni dubbatamee cuunfamee taa'ee jechuudha. Elaas keessatti qaamota sadiitu jira. Isheen ilma indeessi ati immoo maqaa isaa hin moggaaftu. Inni immoo cubbuu saba isaa cubbuu isaaniitti isaaniif fayyisaadha. Ishee isa ati kan jedhudha. Ishee inni jedhu kuni haati Yesuus Kiristoos jedha.
Mee dubbadhaa. Maariyaam isheen Maariyaamidha. Ati inni jedhu kun immoo eenyudha? Inni Yesuusin moggaasu kun Yoosefidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Inni dubbataa jiru kun immoo eenyudha? Ergamaa Waaqayyooti. Ergamaa Waaqayyoo Yesuus Maariyaamii fi Yoosefidha. Lakkoofsa kana lafa jiru. Gara seera uumamaa jalqabaattan isin deebisa. Seera uumamaa sadii keessatti gaafa murtii Waaqayyoo irraa fudhatan qaamota keessa jirantu jiru. Waaqayyoodha, Addaamidha, Hewaanidha, tokko bofadha. Isin haa eebbisu. Waaqayyo isa namoota sanaan Addaamiinis, Hewaaniinis, bofa sanaanis murtii itti dabarsaa jiru. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Achi keessattis waa'een ishee dubbatameera. Waa'een ishee dubbatameera. Isheen kakuu moofaa sun eenyudha? Hewaanidha. Wajjin dubbataa rakkina qabu. Isheen kakuu moofaa Hewaanidha. Warri sagantaa kana alatti Waaqayyo isin haa eebbisu. Mee eebbisaan Waaqayyo isin haa eebbisu. Isheen kakuu moofaa keessaa suni Hewaanidha. Garuu waan ta'e Waaqayyo irraa dhageesseetti fudhatteetti isheenis adabbii ta'e. Inni Addaaminni kakuu moofaa sunis Waaqayyo irraa waan ta'e fudhateera. Yookiin immoo murtoo irratti darbe sana fudhateera. Qaamonni kun arfan achi keessa jiru. Dhufanii kakuu haaraa keessatti gara sadiitti deebi'an. Seexanni bitatti yookiin bofichi kakuu moofaa keessatti Hewwaan fa'aa Addaam fa'aa wajjin fuuldura Waaqayyoo dhaabatee murtoo isaa fudhate. Kakuu haaraa keessa gaafa dhufu garuu kan dubbataa jiru ergamaadha. Iddoo bakka Waaqayyo kakuu moofaa keessatti dubbate sana. Kan itti dubbatamaa jiru Hewwaan kun taane Maariyaamidha. Mee ani jijjiirameera dhaare? Ittan deebi'a rakkina hin qabu. Isheen itti dubbatamaa jiru jirtu kun Maariyaamidha. Eenyu Maariyaam kun? Hewwaan isheen jalqabaa suni waan dogoggortee murtoo fudhatte. Maariyaam isheen lammaffaan dubartii isheen lammaffaa kun immoo waan kabajamteef hafuurri qulqulluu ishee keessa buufate hafuurri qulqulluu ishee keessaa buufatu. Ameen jedhama. Yoosef inni kaanimaan Maariyaam jedhamaa jiru kuni nama qajeelaa ta'uusaa immoo akka seera sanaatti dubartiin manatti ulfoofte dhagaadhaan rukutamte turte. Inni garuu ishee waan jaallatuuf akkasumatti dhiisuu filatee inni nama qajeelaadha. Namoonni karaa Hewaaniin dhufaa deeman sun ba'aa cubbuu baataa deeman hundumayyuu itti darba cubbuu. Karaa Maariyaam kan dhufe sun garuu deebii isa Yesuus Waaqayyo jalqabatti dubbate sanaaf deebii gaarii ta'e inni fayyisaadha. Mee inni fayyisaadha dhaabee? Dabalaatti inni fayyisaadha. Si fayyiseera Waaqayyo? Garri sirriitti gosa irratti mataa. Yeroo Waaqayyo gara kee dhufu warroonni si argatanii akka dogoggortu warra si biraa hafu. Yeroo iyyafatee Waaqayyo akkaataa itti deddeebitu si ilaalee akka itti jiraattu si ilaalee adeemsa kee ilaalee waan si wajjin jalqabu warri si wajjin irra jiran keessaa bahu ati goolii gashitaamee jedhame. Warri jalqaba bofichi isaa wajjin ture sini amma inni mataa sana dhiibsu karaa Maariyaam dhufuu waan jedhuuf maqaan eera. Ilmi namaa hojii isaanii guddaa maanteera. Mee mul'ateera dhaabe. Nuti isa kana beekne isa jawwee dhiibuu danda'u. Nuti isa kana beekne isa seexana dhiibuu danda'u. Isa tunuuf dhalate amee jedha. Ittan deebi'a sana seetan turu. Gara dhumaatti dubbadha. Utuu lakkoofsa kana bira hin ga'in dura waan ijoo tokkoon isinitti himuu barbaada. Waan ijoo tokko. Maatiyoos kana yoo laaltanii Maatiyoos tokko amma yoo laaltan warri barattanis warri iddoo addaatti duukaa buututtis sadaqaatti olojjii addaatti barattanii hidda dhaloota Yesuus Kiristoos baay'inaan guutummaatti ta'a. Ani isa kana lakkaa'uuf miti. Garuu dhaloota Yesuus Kiristoos keessa waan jiru dubartoota afurtu jiru. Isaanis hedduu barbaade. Seera Maatiyoos boqonnaa tokko lakkoofsa tokko hanga 5 argachuu dandeessu. Isa amma hin dubbisu. Namoota maqaan isaanii madoo. Namoota seenaan isaanii bada. Namoota bita namaatti lakkaa'uu dandeessisu hidda Yesuus Kiristoos yookiin toora dhaloota Yesuus Kiristoos keessa jira. Namoota tuffatamoo hojiin isaanii siigaamaa ta'e. Namoota jireenyi isaanii
baay'ee dubartoota jireenya isaanii baay'ee namni numti iyyuu irraa godhatu maqaa Yesuusiin akka barammaa jedhamu kana. Abaluu akka sagalee irraa godhamee darbu kanatu jiru achiis. Maal agarsiisa kun? Maal agarsiisa? Yesuus nu dhalateera moo nu dhalan? Nu dhalateera. Warri Yesuus hin dhalatee jettame akka baasaa Gooftaanti. Ila dubartoonni seenaan isaanii baay'ee ulfaataatu itti dhaloota Yesuus keessa jira. Isaan kana sadii bankaasa. Isheen jalqabaa Taamaaridha. Warri qabattan qabachuu dandeessu Taamaaridha. Iddoo biraatti argattu Maatewos boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaastanii argattu. Taamaari. Isheen lammaffaan Rahaabi. Isheen sadaffaan Ruutidha. Isheen arfaffaan immoo haadha manaa Uuriyaa yookiin Baatisheebaa ishee jedhamtudha. Namoonni kun seenaa mataa isaanii qabu. Seenaa mataa isaanii qabu. Taamaar isheen jedhamtu kun irra sii deebi'a. Taamaari, Rahaabi, Ruutii fi Baatisheebaadha. Gidda Yesuus Kiristoos keessa kan jiran jechuudha namoonni kun. Namoonni kun akkuma isinii kaasaa ture seenaa mataa isaanii qabu. Maaliif akka sanas gidduu galan immoo isinitti dubbadhee gara lafa kootti deebi'a. Dubartoonni kun akkuma isiniif kaase seenaa isaanii baay'ee ulfaataadha. Taamaar kun isheen Taamaar jedhamtu kun seera uumamaa boqonnaa 38 kaastanii yoo ilaaltan qabachuu dandeessu. Kan ishee fuudhe mucaa Yihuudaa ture. Mucaan Yihuudaa kan fuudhe Taamaarii fuudhe inni irraa godhachuu danda'e hin darbee inni isaanii hin darbee dhumarratti abbiyyuu ishee wajjin ciiste. Taamaar isheen Yesuus Kiristoos keessa jirtu kun nama abbiyyuu ishee wajjin ciiste yookiin abbaa manaa isheetii wajjin nama ciiste. Achi keessaa dubbachuu dandeessu. Inni lammaffaan immoo isheen lammaffaan Rahaabidha. Rahaab kana Iyyaasuu boqonnaa 6:7 kaastanii argitu. Isheen kun immoo maqaa biraan qabdu garuu ejjituu beekamtu. Magaalaa Yerikoo keessatti kan akka Rahaab kana ejjaan beekamu hin jiru. Maalumti ufdee makkaraa hin jiru. Dubartoota waan isin waan deemaa jiruuf isiniif kaasaa waan ta'eef. Isheen jalqabaa maaliin hin jedhe? Taamaar maaliin isin hin jedhe? Ela ani wangeela isin lallabaa taarikii miti kun histirii miti. Wangeela isin lallabaa. Sababni isaa wangeela nuti dhufe kanatti dhugaadha jireenya waan ta'eef. Mee wangeela akka wanta jettan ol kaasaa. Warri wangeela akka wanta jettan. Wangeelli kun jireenya dhaame. Haleluuyaa. Isaan dubbachuu baala jireenya isa ta'e kana. Rahaab kun ejjituu beekamtuudha baay'ee beekamtuu kan taate jechuudha. Isheen sadaffaan Ruutidha. Ruut kuni nama galaata Ruut boqonnaa macaafa Ruut keessatti guutummaa ishee argachuu dandeessu. Waa'ee ishee jechuudha guutummaa isaa argachuu dandeessu. Akkam akka taate maalirra akka ishee jirtu akkamittiin akka jirtu. Sanyii Bo'aaz irratti garuu sanyii Bo'aaz suni ijoollee Loot seenaa ijoollee Loot warra akka malee machaa'anii dhalatan sanarraa dhufte kan isheen dhalatte jechuudha. Ruut achi keessaa argachuu dandeessu. Dubartii isheen xumuraa Baatisheebaadha. Baatisheebaa isheen jedhamtu kun haadha manaa Uuriyaati. Haadha manaa Uuriyaa kun immoo yeroo inni lola dhaqee Daawit wajjin nama ciise achirraa kaastee deemtee gara mana abbaa manaa isheetti kan hin galle achumaan kan jiraatte ilmi ishee jalqabaa isa du'e ilmi ishee lammaffaa amma isa biyya bulchee isheen kun seenaa akkasii qabdi. Namoota kanarraa maal baranna isaan kanarraa? Taamaar kuni isa walii galaa abbiyyuu ishee wajjin ciiste waan ta'eef waa'ee cubbuurraa baranna cubbuu. Waa'ee cubbuuti. Maaliif Yesuus Kiristoos kana keessa gale waan kan jedhamuufi namoonni kun as keessa galan kan jedhamuufi Yesuus Kiristoos adiidha, gurraacha, burreedha, beekaadha, wallaalaadha, cubbamaadha, sooressa maalitu hin jedhin nama hundumaa goguusaa isa agarsiisu ta'ee dubartii kanarraa garuu kan barannu cubbuun inni isheen goote sun cubbuu inni isheen raawwatte suni Yesuus Kiristoos waan ulfaataa akkasii akka inni dhiisuu danda'u. Yesuus Kiristoos cubbuu namoota hundumaa dhiisuu akka danda'u. Taatee isheen goota kanarraa baranna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo isin haa eebbisu dhaanii. Jedhaa ammaa koronaa naannoo keenya hin jiru. Waaqayyo isin haa eebbisu dhaanii.
Rahaab isheen lammaffaa kanarraa immoo waa'ee amantii barata. Amantii isheen kan isheen goote badiisa ishee olaanaa kanaan kan isheen raawwatte namoota Waaqayyoo ofitti simatte waan ta'eef, namoota Waaqayyoo boojamuuf jedhan Iyyaasuu fa'aa ofitti simatte waan ta'eef amantii irraa baranna. Yesuus Kiristoosin kan ittiin beekuu dandeenyu, argachuu dandeenyu amantii qofaadha. Mee Yesuusin warri qaamaan argitanii beektan? Qaamaan Yesuusin kan argitanii beektan? Abbootiin keenya jirtanii akaakayyuun keenya as keessa. Nama Yesuusin argitan? Yesuusin kan nuti beekuu dandeenyu maalidha? Amantiidhaadha. Amantiidhaa Yesuus Kiristoosin beekuu dandeenyu. Isheen kun maal goote? Utuu murtoo cimaan irra jiru lakkii namoota Waaqayyoon simadhaa ofitti qabadhaa jettee karaa amantii ishee oolte. Namooti amantii qaban hin oolu. Ameen jedhame. Namooti amanan baricha keessa hin darbu. Namooti amanan cubbuun isaaniif hin dhiifama. Haleluuyaa. Yoo amanne ba'aan cubbuu sun karaa Yesuus Kiristoos ilma isaa isa godhe kanaan nuuf dhiifamuu danda'a. Waaqni isin haa eebbisu waan isin jaalladha. Isheen sadaffaa kun Ruutiin booji'amte. Biyya ormaatti booji'amte. Namoota dudduuba deemteedha kan isheen yeroo hundumaa qarmii fudhannatu. Yesuus Kiristoosin kan booji'aman utuu hin hafiin guutummaa jireenya isaaniitti kana galchanii isaa wajjin deemanii jireenya argatu akka Ruut. Waa muraasa manatti dhiisee jira yoo ta'e sassaabadhaa kottaatti gara Yesuusitti galaa. Yesuus irraa jireenya mana baraa argattu. Ameen. Booji'amu. Yesuus Kiristoosin booji'amuun jireenya namaaf dhaaba. Yesuus Kiristoosin booji'amuun salphina keessaa nama baasa. Yesuus Kiristoosin booji'amuun maqaa hin taane namarraa kaasa. Yesuus Kiristoosin booji'amuun isa naannoo suratti haasa'u sana seenaa isaa jechuudha. Ameen. Yesuus Kiristoosin booji'amuun maqaa hiyyummaa sirraa kaasa. Yesuus Kiristoosin booji'amuun salphina naannoo ta'aa jiru sirraa kaasa. Mee ani siifan booji'ama jedhame? Dabalaatti ani siifan booji'ama jedhama? Gaafa Yesuusin booji'amnee jirtu fa'aa guddaa fudhadha. Namni waa'ee Yesuusin yaadu jireenya isaa keessatti utuu rakkinni guddaa fuuldura isaa jiru Yesuus guddaa dabarsee arga. Haleluuyaa. Utuu wanti isa dabarsuu hin dandeenye jiru waan isa dabarsuu danda'u kana sitti arguu danda'a. Namni Yesuusin booji'ame. Ameen. Warri booji'amaniif jiru haa booji'amuuf Yesuusin. Isin haa gargaaru na gargaaru. Isheen xumuraa kun Baatsebaadha. Waa'ee Baatsebaa sirrii kaasee waa'ee Daawitii wajjumaa wal qabatudha. Akkamitti akka isheen turte maal ta'e? Namni kuni erga Daawitii wajjin jiraatte gara mana isheetti hin galu. Erga Daawitii wajjin jiraatte gara mana isheetti hin galle. Achumatti hafe. Karaa Daawitii wanti kana waame karaa callaadha. Karaa Yesuus Kiristoos nu barbaade garuu karaa qajeelaadha. Ameen. Erga isa biratti haftee achumaan jiraatte. Deemnee fedhii keenyaan dhufnee Waaqayyo wajjin jireenya gaafa jalqabnu bara baraan jiraanna. Ameen. Gaafa deemnee dhufnee Yesuus wajjin jiraanna. Hin galle deemnee namooti Yesuus Kiristoos duukaa bu'anii utuu beekanii gara duubaatti deebi'an jireenya keessaa ba'u. Namooti Yesuus Kiristoosin beekanii garuu deebi'anii galu iddoo dhuman sana keessatti. Nama kanarraa kan nuti barannu garuu guutummaan jireenya ishee nama kanaa wajjin ta'e. Maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kana fuula qulqulluutti guutummaan jireenya keessanii Waaqayyo batamu. Meeshaatti hin jedhame? Guutummaa jireenya keessanii. Namni tokko garaa isaatiin beekee afaan isaa Waaqayyoon hin beeku. Namni tokko immoo afaan isaatiin Waaqayyoon kaasa garuu Waaqayyo garaa isaa Waaqayyoon hin beeku. Kuma yaajirri isaanii kuni afaan isaatiin Waaqayyoon malee garaa isaa irraa fagoodhe. Namni baay'een karaa mana Waaqayyoo malee akkatatti jiraatu malee akkatatti deebi'u malee waan daandii maal jechuu akka ta'e hin beeku. Guutummaa keenya Yesuus wajjin akka jiraannu Waaqayyo yaada isaa nu bobaa'isu. Meeshaa keessa walirraa buufadhaa, qalbii keessa yaada Waaqayyo keessa galchaa, ija hafuuraa foonii keessa walirraa buufadhaati. Yaa Waaqayyo jedhame si wajjin akka jiraannu na gargaari jedha. Si galee akka sirraan deemee fayyaana keenyaaf baay'ee jedhame
Waaqayyo nu gargaaru. As keessa Waaqayyo namoota guutummaa jireenya isaanii Waaqayyoof laataniif waan haaraa laata. Isa kana gaamin jiraaf danda'ame. As keessa namoota mamuu dhiisanii Waaqayyoo itti deeman ansiif jiraadheera. Yoo dhaqqadhes dhimmasee, yoo dhaqxuufaates dhimmasee, yoo dhaqne jibbes dhimmasee jedhanii Waaqayyoo wajjin jiraatanii jireenya haaraa argatu. Jireenya haaraa fuuldura isaanii jira. Sagalee misiraatii tokko siif qaba. Yanama namnis jibbee, yanama ollaas jibbee, yanama firris jibbee, yanama dhageettii dhabdee, yanama beekumsa dhabdee, guutummaa qeerra Yesuusin walaatte Waaqayyo kana kee dhufeera. Namni inni si beeku kaleessa inni si wallaalee waa'ee kee salphina haasa'u har'aa kaasee kalee dhiimaa taa'uu beeku waa'ee kee dhugummaa kee haasa'uu jalqaba. Ameen. Haleluuyaa. Nama galeessa. Sababni isaa maaliif beektu? Waan guutummaa keetti Yesuus wallaatte. Isa si ari'uu duukaa hin fiigin. Isa sirratti ka'uu duukaa harka kee waliin kaasin. Isa maqaa kee balleessi deebitee maqaa isaa hin balleessin. Ati sanyii filatamaa ilma Waaqaatti waan argamteef Waaqayyo galmee jireenyaa siif badha. Haleluuyaa. Beekan isa kami, waa'ee Waaqayyo hojii jiraachuutu waan ta'eef namooti yeroo baay'ee lola gaafa qaban dhiibbaa gaafa qaban Waaqayyo keessa bakkeenisu. Sobduun sitti yoo laachisa mana waan inni dhufe akka maamalakan isa naannoo keessa uumsaa waltee waan inni itti dhaamtee finni ta'uu nama sirraa fudhattee kan ta'eyyuu Waaqayyo kee guutummaatti ta'uu laata taanaan Waaqayyo sana itti jireenya siif qaba. Mee ani sobduudhaan hin goofamu jedhame. Har'a Waaqayyo gara mana kee ilaala. Haleluuyaa. Dubartii sanarraa kana baranna waan ta'eef. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Kanaaf namoota kanarraa ta'e akka walii galaatti Yesuus Kiristoos kan inni gara keenya dhufeef utuu beeknus utuu hin beeknis warra asii tajaajilaanis warra asii hin tajaajilles warra bira baay'ee qabanis warra bira hin qabneefis guutummaatti ija gitteen akka ilaaluuf dhufe. Raafni isaan sinitti dubbadhe sakaan waggaa lama waggaa sadii bonaa ture yaadaan chittuu itti deebiin. Ela jireenya guutummaatti yookiin immoo jireenya Waaqayyoof jiraachuu namoota kana guutummaa akkasittiin baranna. Isaan Yesuus Kiristoos itti dabalamanii. Yaadaan gara mana keessa ni ilaalaa. Gara jireenya keessa ilaalaa. Waan akka yoo jiraate Waaqayyoo fidaa. Waan itti qoramta yoo jiraatan dhiisaa gara Waaqayyootti kottaa. Waaqayyo seenaa haaraa siniif kaa'u. Gara lakkoofsa kottan deebi'a. Maatewos tokko 21 kan jiru jechuudha. Kaayyoon dhalachuu Yesuus Kiristoos afaan muraasa argineerra garuu qabxii sadii qofaa dubbadheen dhaaba. Qabxii sadii qofaa dubbadheen dhaaba. Kutaa kana keessatti akkuma silaa dubbachaa ture waliin dubbii agarra. Ilmatu dhalataa maqaan isaa Yesuus maqaan isaa Fayyisaa kan jedhuuf. Qabxii inni jalqabaa kaayyoon dhalachuu Yesuus Kiristoos kan ta'e dhalachuu Yesuus Kiristoos kaayyoon isaa guddaan cubbutti namoota hundumaa furuuf cubbutti namoota hundumaa hiikuuf kaayyoon isaa inni olaanaan Waaqayyo abbaan gaafa waan kana bilaan godhe sammuu isaa keessatti qaroorsee ilma isaa dabarsee biyya laaf tokkicha ilma isaa laate namni hundumtuu cubbutti akka hiikamu inni kun kaayyoo isaa jalqabaati. Inni lammaffaan kaayyoo namni Waaqayyo irraa adda ba'e deebisee walitti fiduudha. Adda ba'umsa namaaf Waaqayyo gidduu ture deebisee tokko gochuudha. Inni kun qabxii lammaffaati. Inni sadaffaan immoo seera irratti gooftummaa argachuudha. Seera irratti gooftummaa argachuuf kaayyoon dhalachuu Yesuus ofiis gooftummaa isaa mul'isee namootas gooftummaa isaa laachuuf kan sadaniif. Utuu gara kanatti hin dhufin dura qabxiin inni jalqabaa rakkoo cubbuu furuudhaafidha jedhee gara kakuu moofatti deebine gaafa laallu namoonni cubbuu isaanii Waaqayyotti himachuudhaaf namatu gidduu isaanii jira nama barbaadu. Abbaan olii kun yoo yakkanii aarsaa dhiyeessuun maal gochuudhaaf qeesiin faallee yeroo isin jiranii nama akka qeesifaa kana barbaadu. Namni akka keenya mana qulqullummaa keessa dhaabatee dubbii Waaqayyoo dubbachuu maal jechuu danda'u namoota qomoo murtootti qofaaf laatamee ture.
Kanarraan kana fedhe firdiin Waaqayyoo olaanaa waan tureef namoonni immoo guutummaatti hidda dhiiga isaanii keessa cubbuun darbaa waan dhufeef Yesuus Kiristoos jalqabaa isa xumuraa kanatti hiikuudhaaf dhufe. Meeshaan isaati ani fayyeedha. Yesuus Kiristoos ani kallattii naa qabdee gosa dawwaan sadiidha. Cubbuutti furuuf dhufe jechuun luba nuuf ta'ee luba nu baasuuf dhufe jechuudha. Waaqayyoon isaatti waan walitti furuuf dhufe jechuun raajii nuuf ta'uuf dhufe jechuudha. Aangoo isa kanarratti mootummaa fudhachuuf dhufe jechuun mootii yookiin immoo mootummaa isaa labsuudhaaf dhufe jechuudha. Lubadha, raajiidha, mootii yookiin immoo mootii beekamaa waan kana sadeen dhufe. Inni luba jedhame Waaqayyo isin haa eebbisu ayyaana isaa isiniif haa baay'isu ammanumaatti achi waliin guutaa jedhamee isa gaafachisa. Inni lubadha. Inni raajiidha. Inni mootii beekamaa isa seexana mataa gadi qabachiisedha. Haleluuyaa. Kaayoo Yesuus dhufe kanaaf kan maala walii galli isaa jechuudha. Qabxee itti kaa'uu dandeessu. Ba'aan cubbuu gaafa namatti ulfaatee jedhu kakuu Waaqaa keessatti dhiifamni biraan jiru yookiin waan xiqqaatu yookiin waan biraa gootu achumaan darofamee dhuu danda'a namni. Ofii isaa hoolaa araaraa ta'ee kan inni dhufeef dhalateef lakkii namoota kanaaf iddoo isaanii bakka isaanii du'uu hin danda'a jedheetu cubbuu keenyaaf dhalatee guddatee du'e Yesuus. Cubbuu qofeedhaa. As keessatti waan tokko ilaalla. Namni hundumtiyyuu abaarsa jala ture. Abaarsa kan abaarame. Kan inni kana guutummaatti agarsiisu immoo karaa cubbuutu jechuu godha. Murtoo irratti fudhatamee ture waan ta'eef. Namoonni fannoo irratti fannifamu kanatti fannifaman warra maataadha. Barsiisonni teoloojii warra baratan gaafannaa itti jira. Warri dhugatti fannifamani warra abaaramani kakuma barsiisatti. Namni abaaramee maatti fannifama? Fannoo ni fannifamu. Fannoo abaarsaa baatee gara fannoo jireenyaatti kan jiru Yesuus Kiristoos dhaabee jedhamee. Abaarsa gara eebbaatti cubbuurraa kaasee jiruudhaaf dhufe jechuudha. Gaarummaa nutti agarsiisee lootii qajeelummaa nutti hiruudhaaf dhufe jechuudha Yesuus. Nuti qajeelota haleluuyaa. Ameerikaan na deggaraame. Reesina eebbisu. Abbaa olii waaqesina eebbisu. Abaarsa nurraa kaasee cubbuu keenya nurraa fuudheetu ofii isaa baadhatee utuu qabalanii utuu reebanii utuu waan adda addaa jedhaniitu dhufe. Sana booddee namni hundumtiyyuu ba'aa sana irraa ka'ee ofii isaa danda'ee maqaa akka balleessi akka irraa baate akka himatu karaa Yesuus Kiristoos qofaa laata jechuudha. Talaalaqee dhaabbate jechuudha yookiin immoo namaaf nama gidduu deddeebi'ee kan dubbatu achirratti dhaabbate jechuudha. Kanarraa nurraa qallale namoonni cubbuu isa kan Yesuus Kiristoos cubbuudhaaf dhufe jechuun immoo jireenya dhundhumaan jiru laachuudhaa jechuudha galatidha. Namni abaaramee jireenya hin qabu. Namoonni ijoollee keessa namaa amtan irraa kaasanii isin gaafadhaa fuula saba Waaqayyootti irraa kaasaa dhiifama godhaafi. Akkuma saba keenyaatti jechuudha namoota baadhatan cabe hin fudhatiin jettanii lakkisaa akkuma isin jettan sana ta'a waan ta'eef dhiisaa. Kan abaaramee fi kan akaame hin fayyuu jedha waan ta'eef. Namni abaarame jireenya waan hin qabneef utuu abaaramee jiru jireenya argachuu waan hin dandeenyeef Yesuus Kiristoos abaarsa kana nurraa kaasee jireenya nuu laachuudhaaf dhufe. Mee ani jireenya hin qaba jedhamee haala amma jirutu bitaa kee mirgaa kee dhaalte waan jiraachaa jiru sitti fakkaata bareeda jireenya saba dabalaa qabda ameen jedhu. Waan ta'aa jiru waan ta'aa jiru gaariitummaa abdii kutanna malee uumaa waan meeqa dhaallee yeroo tokko gumgumnee yeroo tokko ol kaasnee yeroo tokko asaasnee al tokko waan irratti kaanee yookaan mana dhiisnee maal jenna malee dhiigni dhangala'e sun jireenya nuuf laateera. Haleluuyaa. Warri duubaa sun ameen jedhame. Waaqayyo sinaa eebbisoo tokko dura jaalatu. Kanaaf dhufe kaayyoo isaa. Namni akka mana qulqullummaa keessa taa'ee jiru kun nama cubbuu isaa himachuu danda'udha jechuudha.
Kanaafiyyuu Yesuus Kiristoos kan inni dhufeef dhalateef isa kanaaf. Inni lammaffaan namoonni kakuu moofaa keessatti waaqayyoon adda baasuudhaan kan tokko bichaan dhaabee da'iiqaan naa eeganaa kennaa. Namoonni waaqayyoorraa adda baani turan kakuu moofaa keessatti yookiin Isaayyaasiin ergaa yookiin immoo raajii kan biraa itti ergaa sabni kun na dhaga'uu dide waan ta'eef sabni kun karaa koorraa godhe waan ta'eef ani sanyii isaanii akka isaan itti iddoo sana hin geenye godha jedhee itti naaf himi jedhee dubbata moofaa keessatti. Keessumatti Isaayyaas raajichi kan kana dubbatu utuu raajii kanaan beekamaa jiru waa'ee Yesuus Kiristoos kana immoo dubbataa ture. Faayisaan dhalateera maqaan isaanii giddaa Yesuus dhalateera inni dhufa isa nuuf jedhee madaa baate kan jedhu immoo wal dubbataa jechuudha. Amma raajii beekamaan namni kamiyyuu ittiin bituu hin dandeenye Yesuus Kiristoos jedha saba waaqayyoo kana hubadhaa. Ela raajii beekamaan waa'ee isaas raajamee hin dhufne raajiin isaas raawwatee soba hin taane jireenyaan kan agarsiise dhiiga dhangalaasee gara jireenyaatti kan dhugeesse raajiin dhugaan inni tokkichi eenyudha? Ammaa kaasee maqaa ishee sobduu madalleetti mataa isin bobaasin ameen jedhaa sana. Ilaa sobduun naannoo dhuftee mataa isin bobaasin irraa kaasee. Yeroo inni waan meeqaasee fuuldura isaa waa kaa'uu dhiisu lakki Yesuus Kiristoosin argadheeradha. Ameen. Barbaachisuutu waa barbaachisuutu baasee. Raajichi isa dhugaa sana ofii isaa ta'eetu kakuu moofaa keessatti yookiin carraa argachuu danda'u yookiin carraa argachuu dhiisuu danda'u kakuu haaraa keessatti garuu guutummaan guutuutti kana kan laate Yesuus Kiristoosidha. Kana fakkeenya fursii fudhachuu danda'a. Luboonni keenyaas achi as galagalanii nutti dhaabbatanii waan jiru hundumaa nutti himu achi galagalanii immoo waan jiru immoo jedhu. Gara saba waaqayyootti galagalanii gara mannootti galagalanii hin jiru kana waldaan maqaan ishii waaqayyo isaan eebbisu kallattii dhugaan yaadachuu dandeenye waa'ee Yesuus Kiristoos mul'isu kana nuu ka'ani. Kanaafiyyuu raajii isa ta'e Yesuus Kiristoos kanatti akka jiraannu akka itti deddeebinuuf Yesuus nuuf dhufe. Namoonni Yesuus raajii ta'uu isaan bariin jettanii Yesuus raajiidhaan raakaasaa qalbeeffadhaa. Namoonni waaqayyo kaasee jiru immoo isa Yesuus ittiin hojjechaa jirudha. Isaaniin immoo akka sadarkaa lammaffaatti ilaala. Sadarkaa lammaffaatti naa waan ta'eef. Kanaaf dhufe. Nu barbaachisaalee raajii ta'uu Yesuus Kiristoos nu barbaachisa. Sababni isaa immoo isa kana guutummaa waan lafarraa dabarsinee waan waaqarraa akka ilaalluuf karaa nu bana waan ta'eef. Cubbuu dhiisuu Yesuus Kiristoos nu barbaachisa. Nu barbaachisa. Cubbuu isa kana keessaa baanee jireenya bara baraa akka argannuuf. Yesuus kanaaf dhalate. Yesuus kanaaf gara keenya dhufe jechuudha. Raajii ta'uudhaan. Ana keessa marqabaati. Yoo kana bishaan garaa akkasii na eebbisu inni raajii jedhame. Namoota tokkotu jiru. Waa'ee Yesuus Kiristoos kanatti walii wajjinaa isaaniitu namni baay'ee beekamaan tokko akka biyyaatti guutummaatti jiraayyuu wal bira qabanii haasa'u. Eenyuun nama beekamaa biyya keessa jiruu fi Yesuus kana. Yesuus kana gaafa waa'ee isaa kaasan inni gara laafessa dhaayaan akkasumatti. Waa'ee nama biraa kaasuu, waa'ee nama biraa dubbachuu, waa'ee ituma ta'ee jiru ituma arguu dhiisaadhaan garuu namni beekamaan suni raajii beekamaan isa waaqayyoon nuuf kaaseedhan. Yesuus yeroo isaan cubbuu hojjetan maal godhaaf? Dhiisaaf. Raajichoo utuu isaan cubbuu hojjetanii dhiiseetu nama waaqayyo isaaniif kaa'e ta'ee dhaabbatee jiraachuudha. Gowwoomsaa akkasiif dhufe miti waaqayyo cubbuu keenya nuuf dhiiseetu guutummaatti isatti qaamne akka jiraannuufidha. Akka isaaf jiraannuufidha. Waaqayyo dorgomaan qabu tokkoffaas miti lammaffaas miti sadaffaas miti Yesuus Kiristoos akkasuma. Warra Yesuus tokkoffaa ittiin lakki tokkoffaa yoo miti inni dorgomaa mayyuu qabu. Tokkoffaa kanaan lammaffaa jira waan ta'eef. Lammaffaa kanaan sadaffaa jira waan ta'eef dorgomaa hin qabu Yesuus. Haleluuyaa. Mana keeratti Yesuus Kiristoos dorgomaa hin qabu. Lafa keeratti Yesuus Kiristoos dorgomaa hin qabu. Karoora keeratti Yesuus Kiristoos dorgomaa hin qabu. Sirriimatti na qalbeeffadhaa. Dorgomaa hin qabu. Barumsa keessa wal bira qabda yoo ta'e barumsi keessa nyaata si ganna. Raajii wanni sitti kenni kanaan of kaasta yoo ta'e achuma gaddeetu deemta warra gara si kanaa
inni dhaabbatee hafa. Qabeenya qabdu wanta qabda yoo ta'e midhaan kan taala jaa bashannee Yesuus Kiristoos irratti mana irraa matta yoo ta'e midhaan ittuma nyaatamtee matta. Atis nyaata innis nyaata wal fudhatanii nyaatamtu. Yesuus Kiristoos garuu ammayyuu maallaa dhaabbatee dhuma jira. Kanaaf Yesuus dorgomaa hin qabu. Mana garasi, lafa garasi, gaa'ela garasi, qabeenya garasi. Kanaaf garaacha beekamaa ta'uusaa. Ameen. Warri mana hin qabne Waaqayyo mana isinitti ijaara. Warri qabeenya hin qabne Waaqayyo qabeenya isiniif laata. Inni kun beekamaadha Waaqayyo isin haa eebbisu sana garasitti Waaqayyo garuu mana baraa isiniif laata. Iddoo rakkinni hin jirre, iddoo salphinni hin jirre, iddoo qorumsi hin jirre, iddoo lolli hin jirre. Achitti Waaqayyo jireenya barbaadan baachuudhaaf dhufe kanaaf cubbuu keenya isa kanaaf nurraa jedhe. Ameen. Bakkichi sun hundumaa walgaa. Nama sin hanqatu yoo namni akka isaatti jiraatu hundumtiyyuu hin deddeebi'a hin argata waan ta'eef. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Isa xumuraan dubbadha. Seexana irratti gooftummaa qabaatee gooftummaa nuu laachuudhaaf dhufe Yesuus. Seexana irratti. Jalqaba akka barbaade kan mucaa turte seexana. Galanni isinii badhaa'e. Ogummaa keessaa fuutee, beekumsa keessaa fuutee, kallattii barbaadne kanas deebisee achi deebisaa ture seexana. Har'ayyuu namoonni qaajjaamanii maqaa Yesuus irra siree sana irra hin ciisu kan jiran jiru. Iddoo itti abbootan sana irratti deebi'anii rafan. Namni kilaasii iddoo ciisu dhiisee isaa irra ciisu jira yoonas keessa achitti waan qaajjaamuuf yookiin immoo waan itti dhufu waan lolamuuf jechuudha. Namni mana namaa mana ofii isaa buluu dhiisee lakkii mana raajii dabaluu dhaqee bulaa mana Waaqayyo nama Waaqayyo dhaqee bulaa mana isaa bakkatu jira. Yesuus Kiristoos garuu aangoo isaa akka fuudhee. Cimsaan isa kana ameen jedhame. Ilaa ammayyoo dhageessu Yesuus Kiristoos mataa jimaa ta'eera. Dhiiteera. Hin sodaatinaa irraa kaasanii hin sodaatinaame. Kan warra Waaqayyo onnee isiniif laate. Namoonni ofii anuu salphanneera kanarra ta'eera. Achiin na baastee asiin na baastee mucaa'oo keessa waa ta'uuf obboleetti kottu dhuufi achiin maduu adiyyuu ragaa fuuteetu miidiyaa dhaabattee haasaa wanta maasee irratti raawwatu. Waaqayyo onnee dhiisee irratti fakkaatu dandeessu akkasii banaatu. Shakugaa itti irratti dhaabbachuu dandeessu. Takkanaa harkaa fuudhan. Rikikkini walakkaan godhe jarri kun. Akkuma dhufee mataa isaa sana iddoo lamatti baasu. Niqeeraa kana keessa jedhu. Akkuma dhufee waa'ee seetanaa achitti xumurame jechuudha. Hafuurri mudaa mana keessa irraa lolamu yee. Hafuurri seetanaa mana keessa irraa harkutamu. Warri qophaa'ee warri kan mooraa mana keessa irraa harkutamani. Keessa fayyidu Yesuus garuu gooftummaa nu laateera. Mee bashas jedhaa. Cintaatti bashas jedhaa. Elaa maqaan Yesuus gooftummaa nu laate waan ta'eef kana booddee warra mudaa warra maalii warra qophaa'ee warra maalii walumaa kaasirratti lafti jalqabe Waaqayyo waan gosa harkaa fuudheera. Nammoo irratti dhaame. Humna Yesuus Kiristoos isa dhalatee du'ee du'aa keessanaan kana booddee humna irratti humna argadhu. Qibaan irratti humna argadhu. Jalloota irratti humna argadha. Isa maasii keessa foon irratti humna argadha. Isa mudda isaa keessa boraa irratti humna argadha. Isa isaa keessa dallaa keessa irratti humna argadha. Isa ijoollee keessa rukutee waraanaa jirratti humna argadha. Namoota manni isaanii nagaa tokko keessa jiru waan ta'eef haaleluyyaa. Nagaa kan ta'u. Aadaa kana jalaa kan ba'an, gummeessa kana jalaa kana jalaa kan ba'an. Abbuu kana diiguudhaaf nu beesu. Akka inni akka barbaadan goonee dhufu. Arraa nuti itti dubbachuu dandeenya. Maal irra deddeebi'ee kan dubbatamu tokko jira. Maal maqaa jaala sadii waldaa keenyaa yoo kaastan ba'uu danda'a seetan. Maqaa namoota tajaajilan yoo kaastan ikkoo ba'uu hin danda'u. Kuni beekamaa irra deddeebi'ee dubbatameera. Garuu maqaa Yesuus. Namicha tokkotti maqaa Yesuus qofaadha. Yesuus itti hin taane maali? Maqaa masa kan qabantu gooftummaa qabu. Dhalachuu Yesuus Kiristoos gooftummaa isaa yaadatu taanaan ofumaatiin yaadanne irra deebi'aa yaadeffadhaa.
Cubbuurraa kaasuu Yesuus Kiristoos yaadachaa itti guddaanaan irra deebi'aa yaadeffannaan waamaa dhufee waan isin qabdan namni gaadha nyaadha. Baadurraa kaasee raajii beekamaa nuu ta'uu isaa yaadachaa yaadeffanne taanaan irra deebi'aa yaadeffannaan isin jedha akka wajjira yaada godhamu na uffacha isa kanaa kun beekus harka isa gabaa kan tukaasaame aangoon Yesuus Kiristoos isiniif laata kun bara kamee isinirraa hin mulqame. Yaadaan gara mana keessanii jireenya keessan guutummaa ilaalaa warra ijoollee beekan soolaalaa isa isin lolu moolaalaa dhukkuba keessan ilaalaa isa liqeeffatanii dhabdan ilaalaa isa namni isin rakkisaa jiru ilaalaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama isinirraa haa ka'u. Ba'aa ta'ee irratti ulfaatee kan jiru Yesuus gooftummaa nuuf laateera maqaa Yesuus Kiristoosin amma isinirraa haa ka'u. Dhukkubni maseenummaan dhabuun karaatti hafuun liqii baasuu dadhabuun wanta yaadamnee karaatti hafee qabeenyi bakkatti hafuun mana dhabuun jireenya dhabuun aangoo Yesuus Kiristoos kana mana keessan keessaniif haa ta'u. Ameen. Egaa hin qabamnu Yesuus. Gara xumura isa qabaatti deebi'een xumura waa'ee namoota silaa Waaqayyo sinaa eebbisitu bishaan naamtanii maal mataa yoo naalattan namoonni kakuu moofa akkasatti afur turanii inni jalqabaa Waaqayyoodha namoota hundaa inni Waaqayyoodha isaan kaan immoo Addaam Hewwaan seexana turte amma immoo dhufaniitu kakuu haaraa akkasatti immoo Yoosef Yesuus Maariyaamii fi ergamaa ta'an Yoosef Yesuusii fi Maariyaamii fi ergamicha isatti mul'ate sana ta'anii jechuudha. Kana dhibu nama dhibu keessaatti ergamaan suni Maariyaamin isaa naasofsiisa. Yoosefiinis naasofsiisa. Jarri kuni hundi isaanii qulqulluudha. Ergamaan inni taasisu sunis maalidha? Ergamoonni Waaqayyoo qulqullootadha miti. Qulqulluudha Waaqayyo gooftaan maccaa lafti hundinuu galata isaatiin guutadhanii qoochoo isaanii baasanii kan buusan ergamoota Waaqayyooti miti ree. Qulqulluudhaan itti dubbataa jiru. Maariyaamoo afaanuma jalaatti yoo dubbanne isheen qulqulleettiidha. Dhaloota yeroo sana keessa jiran keessaa isheen maali? Nama kabajamne, nama ulfinni Waaqayyoo irra jiru, namoonni kaaniyyuu ayyaana qabeetti tanaan jedhu jedhe. Isheen maalidha? Qulqulluudha yaada Waaqayyoo keessa nama jiraachisuuf jechuudha. Yoosefin itti dubbatamaa jiru sunoo qulqulluudha nama qajeelaan akka Waaqayyootti jiraata waan ta'eef. Itti mul'atee Yoosef sanatti dubbachuun kakuu moomaa keessatti waa'ee Musee irratti sana yaadachiisuudhaafidha. Fudhatee kan deemu jechuudha. Egaa maaliif akkana kaasuu barbaada? Warri jalqabaa sana irratti kallattii isaanii karaa Waaqayyoo irraa kaataniif as gidduu kan jiru maalidha? Jaroota kana gidduu kan jiru, garee lamaan kana gidduu kan jiru Yesuus Kiristoosidha. Ameen jedhame. Isa jalqabaa keessatti waa'ee isaan dubbatame isa lammaffaa keessatti waan ta'e raawwatamuuf jedhe. Warri jalqabaa finni argatanii warri lammaffaa immoo jireenya argatan. Nuti warra lammaffaa jireenya arganne keessa namooti Waaqayyoof jiraatanii Yesuus gara mana isaanii dhaqa. Akka Maariyaam namoonni Waaqayyoof jiraatan gara isaanii dhaqeetu nagaa gaafata Yesuus. Ergamoonni Waaqayyoo warra jireenya Waaqayyoof jiraatan bira malee dhaqan. Utuu isin sobdanii ergamoonni Waaqayyoo isin bira hin jiraatan. Utuu ejjamuu ergamoonni Waaqayyoo nu bira hin jiraatan. Ergamoonni Waaqayyoo warra afaan isaanii Waaqayyoo tolu wajjin jiru waan ta'eef warri Waaqayyoo wajjin jiraatan gammadaa ergamoonni Waaqayyoo isin wajjin jiru isin jireenya qabdu. Gammadaa. Yoosefis akkasi. Waaqayyoo jiraate qajeelaadha. Namooti Waaqayyoof gadi jedhanii beekumsatuu qabanii ogummaa utuu qabanii isaan qajeelota. Jaroota kanarraa kana baranna. Addaam kaadeetu ishee akkasnaa gooteedhaatti jedhee firdii fudhate Addaam. Hewwaan akkasidhaa ittee firdii fudhatte. Yoosef garuu aadaa dhiigeetu naannoo isaanii sana waan jiru dhiigeetu qajeelummaa isaa mul'ise. Gaafa Waaqayyoof jiraachuu jalqabdu waan hawaasi naannoo ittiin beekamu dhiistee yaada kee Waaqayyoo irra keessa. Mentire, eso es verdad. Gaafa Waaqayyoo wajjin jiraachuu jalqabdu waan naannoo keessatti beekamaa ta'e lakki ani kana Yesuusiif amma naannoo keessanii yoo namoonni bakka akka durii farsoon akka isin jiraniif qariboos kee yoo natti laattaa fire nama farjaa ati isin jedhu. Aadaa ta'uu danda'a waan kun.
waan baay'ee qabaachuu dandeenya garuu aadaa sana dhiibneetu sana gaditti maal godhu Yesuus Kiristoos bakka keenya gaafa dhaanu nuti kajeelotadha. Ameen. Maal naannoo iddoo namni akkas gootan jirtu maas keessa hin jirtani maal namni akkas godhu yoo Yoosef irraa isa kana baranna Addaam irraa waan ulfaata sana arganneetu Yoosef irraa immoo qajeelina baranneetu nuti karaa Yesuus Kiristoos kajeelota taane jechuudha. Ergamicha irraa akkuma isinitti beekan nuti barannu nama waaqayyootti deddeebi'ee waaqayyoo dubbachiisa. Ilaamee waan tokkoon isinitti mee xumura. Namooti kadhatee dhaga'uu dadhabee warrattani waaqayyoon dhaga'uu dadhabee warrattani hin dhaga'uu warrattani namooti jireenyi koo akkas ta'ee jettani yaada guutummaadhaan waaqayyo keessa galaa. Namni yoo qalbii isaa iddoo sana hin jiru ta'e waaqayyo utuu qalbii isaa hin jiraatin ilaan koo akka'u yoo karaa sanarraa ka'e malee. Amma kan rakkisu yaa'itoota isa kanadha. Gaafa dhuftan qalbii keessan waaqayyo bantanii yoo dhuftan waaqayyo maal godha? Isinitti dubbata. Kan of gashu abbaadha waan ta'eef. Ergamicha taasa kana barana Maariyaam waan sanaaf jiraachaa turteef ergamichi maal ta'e? Isheetti dhaqee dubbata. Inni Maariyaam keessaa ba'ee biyyaaf nagaadhaaf. Inni Maariyaam keessaa ba'ee biyyaaf qajeelinaadhaaf. Maqaa waaqayyo waaqa jiraatan mana kee keessaa kan ba'u biyyaaf eebba haa ta'u. Naannoo kee keessaa kan ba'u biyyaaf eebba haa ta'u. Nama muraasa keessaa iddoo Yesuus Kiristoos fudhate iddoo gadaanaadhaaf iddoo tuffatamaadhaaf achi keessaa ba'eetu biyyaaf furmaate. Waaqayyo miidhagina biyya soorraa keessaa dhaloota biyyaaf eebba ta'an nuuf haa kaasu. Harkisa ol kaasaa. Mana keessan keessaa ijoollee keessan keessaa biyya soorraa kana keessaa dhaloota biyya gargaaruu danda'an dhaloota biyyaaf dhaabachuu danda'an dhaloota biyya hiikuu danda'an waaqayyo nuuf haa kaasu. Akkuma Yesuus Kiristoos karaa Maariyaam keessa dhalatee cubbuutti nama hundumaa hiikee namoota hundumaa qajeelota godhe inni mana kee keessaa dhalatu inni hidda kee jilba kee keessaa ba'u inni gadameessa kee keessaa ba'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin biyyaaf eebba haa ta'u. Waaqayyo sinaa eebbisu. Akka walii galaatti kaayyoo Yesuus Kiristoos dhufe cubbuutti hiikuudhaaf waaqayyo turetti nu eebbisuudhaaf gooftummaa nu laachuudhaafidha. Isa ittaan guyyaa biraa walii wajjin ilaallaa waaqayyo galateeffata. Yeroo keessa walitti buusaa waaqayyo galateeffata. Galanni bara baraan siif haa ta'u.